2000 installation step akkamitti akka install ta'u isinitti agarsiisna. Akkasumallee isinis subscribe, like, share gochuudhaan nu hordofaa jecha. Level 3 jechuudha. Servera caanuu isinitti agarsiisa. Servera ennaa caanu CD roomii keenya isa kana keessaa baafannee CD keenya itti gashannaa jechaadha. Kana booda erga CD keenya itti gashanneen boodatti CD inni kun jechuudha. CD inni kuni server bootable device. Kan irratti fe'amee jiru maal inni server 2008 jechaadha. Server 2018 free ISO software jedhamuun asirratti fe'amee jira. Isa kana CD roomii keenyatti gashannaa. Kana booda erga CD roomii keenya irratti kenneen booda CD roomii keenya ni cufnaa jechaadha. Kana booda kompiitara keenya bira deemnee keyboardii keenya irraa maal goona F12 akkasitti gadi caana jechaadha. F12 akkasitti gadi caana. Erga F12 gadi caanneen booda maaltu dhufa? Boot device menu kan jedhu dhufa. Boot device menu keenya irraa kan maal jedhu filannaa on board or USB CD-ROM drive. CD-ROM drive kan jedhamu filanna. Sababni isaa maal inni CD-ROM keenya system unit keenyatti gashannee jirra waan ta'eef isaafuu maalidhaan gadi oofne jechuudha. Arrow down arrow dhaan maal goona gara gadiitti kaachisna jechuudha. Erga gara gadiitti kaachisneen booda boot device menu keenya CD-ROM irra kan ta'u ta'a jechaadha. CD-ROM irratti galeera jechaadha. Kanaafuu erga CD-ROM irratti gashneen booda keyboard keenya irraa enter key kan jedhamu filan. Enter kan jedhu click goona jechaadha. Erga enter key click gooneen booda kompiitaroonni tokko fakkeenyaaf daily akkasumallee Toshiban erga boot device menu filanne yookaan immoo normally start erga gooneen boodatti F1 to continue, F2 run the system utility, press F5 to run onboard diagnostic jedhan. Sababbiin isaanii maal inni alert failed to detect one or more device during the post. Innaa computer keessan start pause kan jedhamu jira jechaadha. Post kan jedhamu power on self test kan jedhamu computer keenya keessatti ROM memory kan jedhamu irratti store ta'anii jiran. Gaheen isaanii maal inni informationiiwwan tokko innaa computer keenya restart hold nu yookiin store nu gochuuf kan gargaaran jechaadha. F1 fi F2 dhaaf F5 maaf nu gaafate motherboard keenya irratti chippiiwwan tokko installation isaanii error kan ta'an. Innaa raamii gashinu orderii kan eegale ta'uu danda'a. Akkasumallee mootu CMOS battery kan jedhamu jira. CMOS battery kuni sababa installation isaa error ta'uudhaan kan ka'e akkasumallee memory installation keenya raamii ennaa gashinu orderii isaa eenyee gashuudha burraa kan ka'e akka F1 F2 tuqnee computer keenya start godhu nu gargaara nu taasisaa jechaadha. Kanarraa kan ka'e maal nu gaafata jechuudha? F1 F2 nu gaafata. Computerri tokko kan installation motherboard irraa rakkoo hin qaban F1 F2 nu gaafatu jechaadha. Kanaafuu maal gochuu qabna jechuudha? F1 feeggannoodhaan F1 keenya press gochuu qabna jechaadha. Keyboard keenya irraa jechaadha. Erga F1 press gooneen booda message dhufu jira. Daddafnee karakterii kamiyyuu haa ta'u kama fedhe haa ta'u keyboard keenya irraa innaa inni maal nun jedha? Press any key to boot from CD. Boot window from CD nun jedha jechaadha. Kanaafuu daddafnee innaa sana press gochuu qabna. Keyboard keenya irraa karakterii kama fedhe haa ta'u asirraa ka fedhe maal gochuu qabna? Press gochuu qabna. Yoo kan barbaachistu press hin goone rakkoo maaliif dhufa jechuudha? System operating system inni amma fe'aatiin hin jirre yookiin serverii amma nuti fe'aa jiru kun duuba deebi'ee system nuti yookiin powering keenya kun maal godhaa? Akka operating system kanaan dura ture sun itti fufee eegalu nu taasisaa jechuudha. Kanaafuu message dhufuu kana maal gochuu qabna? Dafnee asirraa kama barbaanne keyboard irraa press gochuu dandeenya jechuudha. Kanaan booda window is loading file jedha. Amma xumuratti eegnee maal gochuu qabna? Install goonee xumuruu qabna.
amma maal nuun jedheera starting window nuun jedheera jechaadha. Window keenya start godhaa jira yookiin operating system load godhee xumureera. Amma maal gochaa jira starting window jedhaara jechaadha. Amma gaa server edition kan jedhamu osoo hin geenne duratti maal filachuu qabna? Language filachuu qabna jechaadha. Language keenya ammaaf maal filachuu qabna? Language English kan jedhu filachuu qabna. Detach kan jedhamu jira, dance kan jedhamu jira, Spinol kan jedhamu jira, Francis kan jedhamu jira. Isaan kunniin ennaa dogongorree tokko keessaa filannee languageewwan kana dubbisnee addaan baasuu waan hin dandeenyeef salphaadhumatti kompiitara keenya fayyadamuu hin dandeenya. Kanaafuu achirratti maal jennaani? Enter jennaani jechaadha. Immediately language to install kan jedhu kan Ingiliffa ta'uu qaba. Yoo by default kan hin taane yoo ta'e maal gochuu qabna? Hojii keenya language kana sirreessuu qabna jechaadha. So language time in the currency format kunillee United States ta'uu qaba jechaadha. Akkasumallee keyboard or input method kunillee US ta'uu qaba jechaadha. US ta'uu qaba. Kan ta'u taanaan keyboardin sirnaan itti hojjetu jechaadha. Akkasumallee amma install jennaan yoo rakkoowwan tokko tokko kompiitara keessarra sirreessuu barbaanne maal jennaani? Repair your computers. Operating system kanaan dura ture sun rakkoo kan qabu ta'e yookaan immoo password kompiitara kanaa erase gochuu barbaadan password dagattanii commandidhaan kan sirreessuu barbaadan yoo ta'e repair your computer jettanii jechaadha. Garuu amma kan gochaa jirru maalinni operating system server 2008 R2 kan jedhu kana fe'aa jirra waan ta'e install now jennaan jennee jechaadha. Install now jennaan jechaadha. Install now irratti click goone jechaadha mouse keenya. Then ergasii setup is starting nuun jedha. Hamma inni server edition nu gaafatutti maal goona? In eegnaa jechaadha. Server edition kan jedhamu jira. Isaanan sunniin isaanan kana fakkaatu jira. Server edition kuni walumaa galatti iyyuu version isaanii meeqa? 64 qofa jechaadha. Sartuu 64 qaban. Kompiitarri keessan kuni CPU isaanii sartuu bit kan ta'u taate maal isin barbaachisaa? Server 2008 kan irratti fe'uu hin dandeessan jechuudha. Server 2008 R2 inni jedhamu kuni kan 2018 kun standardis ta'ee enterprise illeen akkasumallee data center fi web edition kan jedhamu jira. Web edition ta'e isaanan server edition jedhamu kun hundi isaaniitiyyuu 64 bit versionidha jechaadha. Kanaafiyyuu operating system server 2018 isin download gochuu dandeetta qabdan yookaan bituu qabdan caanachuudhaaf Windows server 2008 kun maal ta'uu qaba jechaadha? 64 bit ta'uu qaba jechaadha. Kanaafiyyuu yeroo baay'ee standard kan jennuun kuni kompiitaroota memory isaanii 2GB memory RAM yookiin internal memory kan jennuun random access memory kun isaanan memory isaanii 2GB dha hamma 32GB ta'anii kan gargaaru jechuudha. Akkasumallee enterprise kan jennuun kun enterprise kan jennuun kun memory hard disk isaanii 2TB very huge computers memory qabaniif kan gargaaru jechuudha. Garuu isin ammaaf kan filachuu qabdan standard kan ta'e full installation kan ta'e filattanii next jettu jechuudha. Next jettu. Next irratti maal gootu? Click gootu jechuudha. Erga kana filattaniin boodatti Microsoft software install license terms. Inni kuni waliigaltee isiniif warra servera kana caanaa jiruu fi warroota operating system server 2008 R2 yookiin release 2 jedhan kana oomishanii yookiin hojjetanii develop godhaniif gabarra oomishaniif jecha dhaabbata sanaa fi isin gidduutti agreement gaggeeffamu. Agreementiin kun of eeggannoodhaan dubbifamee maal ta'uu qaba? Accept ta'uu qaba jechuudha. Accept kan jedhu kanatti maal gochuu qabda? Tick gochuu qabda. Ergasii
next jechuu dandeessu jechuudha. Next erga jettanii maaltu dhufa? Which type of installation you want? Do you want? Inni gosoota installation armaan gadii kana keessaa kan filachuu barbaadan kan jedhu. Upgrade kan jedhu kun kanaan dura versionii 2008 osoo hin taane versionii 2003. Server versioniin akkuma beekamu versionii garagaraatu jira. Versionii garagaraa kana keessaa tokko server 2003, server 2000 isaanan jedhamu jiru jecha. Kanaafiyyuu upgrade irratti kilikii yoo gootan kompiitara keessan kana irratti CPU keessan kana irratti kan duraan fe'amee jiru server 2003 ta'uu danda'a, server 2000 ta'uu danda'a. Yoo kanaan dura kan san ta'u taate upgrade gochuu dandeessa. Yoo kanaan dura gosoota window biraa kenna window 7, window 10, window 8.1, window 11 isaanan kanneen kan ta'u taate maal gochuu qabdani? Custom jijjiiruu qabdu. Advanced isa biraa caanuu barbaadda. Ammaaf kan dura irraa qabu ani Windows 7 dha. Gara Windows Server 2000 jijjiiraa jira jecha. Kanaaf install new copy of window kan jedhu yookiin custom advanced irratti click godhee ergasii gosoota partitionii keessanii partition 2 kan jedhamu kuni Windows 7 irraa qaba. Operating system garagaraa computer nu bira fayyadamu barbaadan partition wan isaanii kun amma local C dha, inni tuun kun local C dha, siriin kun local D dha jechuudha. Kanaaf local D kana irratti fe'uu dandeessan jechuudha. Inni gubbaa kun data irra jiraachuu danda'a. Akkasumallee mootu window biraa irra jiraachuu danda'a operating system biraa. Operating system amma haarawaa fi haaroo kana asirratti caanuu danda'a. Kanaaf iyyuu drive option kan jedhu kanarratti filadhee maal jedhaani? Format jedhaan jechuudha. Format jedheenii okay jedhaan. Kana booda xinnoo isii eegee kana booda maal jechuu danda'a jechuudha? Next jedhaan jechuudha. Next ennaa jedhuuni maal ta'aa jira jechuudha? Operating systemiin server 2008 kan jedhamu kun fe'amaa jira. Bakka feetanii jirtu siyoosiin gaafiin tokkoffaan isuma kana ta'aa jechuudha. Inni kun lakkaawee meeqa ragaa? Kan 0% kun 100 ragaa. Hammasitti eegdanii itti fuftanii installation gochuu dandeessu jechaadha. Percentage expanding window files faayilota window keessa jiran komponentiiwwan window yookiin operating system server 2008 kan jedhamu kana expand godhee 94% irra ga'ee jira jechuudha. Amma 100 ga'utti hin eegnaa jedhee ture armaan dura jechaadha. Amma ammaatti hin xumurre eeguu qabdan jechaadha. Installing featureewwan garagaraa innaa install godhu window keessan maal ta'a? Restart ta'a. Computer keessan restart ta'a. Innaa desktopin keessan restart ta'u wanta garagaraatti yookiin F12 namni tuquun qabdan. Maaliif? F12 innaa caantan innaa inni irra deebi'ee restart ta'u innaa caantan calqabarraa kaasee irra deebi'uu danda'a. Installing updates updateewwan garagaraa install gochaa jira. Completing installation kanarratti computer restart ta'a. Amma maal jedha? Restarting in 8 second 0 second irratti maal ta'a? Computer dhuma isaati maal ta'a? Restart ta'a. Innaa sana dogongortee installationiin kiyya addaan citeera jettee wanta garagaraatti godhuu dandeessa. Fakkeenyaaf amma laatu. Innaa kana waan tokkotti bu'uun qabda. Maal jedha? Alert jedha. Kana jechuun beeksisa jechuudha. Fail to detect one or more drives during post. Innaa eegalu drive tokko detect gochuu danda'ee jira jedha. F1 innaa tutte continue jedha. F1 qofa tutte continue gochuu qabda akkuma armaan dura
isinitti beeku jechuudha. F1 ta'e continue jettaan. Then amma server 2000 R2 server 2000 R2 lamatu jira. Maaliif C irra kan dura ture jira. Akkasumallee immoo D irratti feenee jirra jechaadha. Versionii D irratti feenee jirra jechaadha. Kanaafiyyuu local C irratti kanaan dura server 2008 kan R kan biraa turee jira. Anillee mootu D irratti fe'ee jira. Maal ture? Lama ture jechaadha. D fi C irratti illee windoon caanameera jechaadha. Setup is updating register jedha. Setup is starting service jedha. Amma inni xumuraatti maal goota? Inni ammallee immoo computer kun deddeebi ennaa installing completing installation jedhu yennaa lama restart ta'a. Ennaa sanas akkuma ammaa kanatti yoo kan inni F1 isin gaafatu taate F1 click gochuun kanaa miti. Ennaa installation motherboard chips kan jedhamu kan akka raamii akkasumallee mootu CMOS battery isaan kun installation isaa sirrii ennaa ta'e F1, F2, F5 isin hin gaafatu. Ufuma isaati restart godhaa jechaadha. Kanaafiyyuu waan tokko tokkotti buunee installation amma eegalle kana duuba deebisuu dandeenya. Kanaafiyyuu hamma xumuraatti F2 tuquu hin qabnu, homatti bu'uu hin qabnu, garuu inni F1 ennaa tuqaan hin jedhe F1 tuquu qabnaa jechaadha. Of eeggannoon gochuu qabdan isa kana. Amma egaa computer keessan guutumaan guutuu server 2008 kan jedhamuudhaan hammatamee jira. Setup is preparing your computer for first use kan jedhu irra jira jechaadha. Amma egaa password keessan akka jijjiirrattan isin ajajee jira jecha. The user's password must be changed before logging on the first time kan jedhu. Okay irratti click goonee ergasii password mataa keenyaa kan yoomiyyuu dagachuu hin dandeenye create goonaa jechaadha. Password kun illee strong ta'uu qaba. Strong jennu complex password. Password must have characters. Must have 7 characters which have what? Capital letters A up to Z, small letters A up to Z, maybe numbers, and also special characters. Those are special characters. The first one is exclamation mark, @ hash, $sign, %, and power, and asterisk, and open bracket. So just like characters are called special characters. Those are small letters. If you want to write the small letters first, when you write the letters, our keyboard writes what? Small letters. If you want to write the capital letter, shift plus with the desired letters. So today we use what? HNS, HNS. If you want to write the special character, shift plus that character. I want to write @ and 2014. So in the next box, confirm password. So you should have to write the same password as the first one. Akkuma gara gubbaatti irree barreessitee jirtu gara gadiitti irratti illee password wal fakkaataa barreessuun sirraaf eeggamaa jechaadha. HNS @ 2014. Then maal jechuu qabdaa? Next jechuu qabda jechaadha. Next jettee changing password. Your password has been changed. Then okay, you say okay. Then welcome. Preparing your computer desktop jedha. Then desktop keessan isiniif banaa jechaadha. Yaw desktop jechuun rectangular box that is found for the first time. This is a desktop for server 2008. Desktop for server 2008. So those are
initial configuration task or ICT kan jedhamu jira jechaadha. Initial configuration task gabaa jedhama maal jedhama ICT configuration initial configuration task isaan nan armaan gadii kana hojjechuu dandeessa jechaadha. Yoo barbaade set time zone, configure networking, provide computer name. If you want to change the computer name, click on here, then changes jetta jechaadha. Maqaa computer jijjiiruudhaaf jalqaba irratti akkuma initial configuration task dhufeen asillee fayyadamuu dandeetta. Asirratti click gootee jechaadha. Networkii kan keellee configure gochuu dandeetta asin jechaadha. So ammaaf maal gochuu qabda? Isa kana cuftee maqaa computer jijjiiruudhaaf maal goota? Start button itti guutaa jechaadha. Start button itti erga guuteen boodatti maal goota? Computer irratti right click jettaan. Yoo right click jetteen booda property jettaan. Erga property bira deemteen boodatti fakkeenyaaf dura maqaan computer keenya Win CCVQ TV. Isa kana remember gochuudhaaf baay'ee namatti ulfaata jechaadha. Kanaaf iyyuu maal gochuu qabda jechaadha? Change setting jettaan. Change setting irratti innaa click goote maqaa computer jijjiirachuu dandeessa. Maqaa computer keetii change jettaan jechaadha. Zeen garri kun maal jedha? Computer name jedha jechaadha. Computer name maqaa dheeraa kana maal gochuu dandeetta? Server jettaan jechaadha. Server jennee barreessine then maal jennaan? Okay jennaan. Then restart kan jennuun jedha. Maal jedha? You must restart your computers. Erga maqaa computer keetii jijjiirteen boodatti computer keetii restart godha jedha. Then gara jalaatti maal jettaani? Close jettaan. Then restart now jettaan jechaadha. Restart jettaan jechaadha. Karaktariiwwan amma nu gaafataa jiru kana keyboardii keenya irra barbaannee al tokko sadiinuu bakka tokkotti qabna. Control plus alternative plus delete. Calqaba irratti control gadi qabna. Calqaba irratti control gadi qabnee ergasii alt gadi qabnee quba tokko maal goona? Delete gadi qabna. Ergasii useriin keenya administrator kan jedhu password isaa nu gaafataa jechaadha. Password isaa HNS @2014 kan jedhu itti galchina. Then preparing your desktop. Computer keenya nu banee jira jecha desktop keenya. Then start irratti buunee maqaa computer keenya check gochuu dandeenya. Maqaa computer keenya kan duraa sun garamitti jijjiiramee jechuudha amma gara serveritti jijjiiramuu qaba jechaadha. Agartan taanaan server jedha jechaadha. Kanaafuu maqaa computer keenya server goonee jirra jechaadha. Hojiin itti aanu maal ta'a jechuudha amma egaa hordoftoota keenya hojiin itti aanu maal ta'a? Hojii IP addressii computer keenyaaf assign gochuu ta'a jechaadha. Computer keenyaaf IP addressii kan jedhamu assign gochuu qabna. Server keenya active directory akkasumallee immoo domain name service akkasumallee immoo DHCP computer keenya join gochuun duratti homatti osoo hin buune duratti duraan dursinee COS irratti illee ta'ee humna fedha irratti illee kan ta'u taate especially COS irratti ennaa active directory caantan dogongortanii yookiin irraanfattanii osoo IP addressii assign hin godhin duratti active directory install gochuu dandeessan. Garuu garsanis ta'uu danda'a. Especially kan gochuu qabdan IP addressii computer keessaniif laachuu qabdanii jechaadha. IP addressii laachuudhaaf yoo beekamaadha. Asirratti open network kan jedhu click goone change adapter setting kan jedhu click goone ergasii right click then property then IP version 60 kana maal gootani kan akkasitti right ta'ee jiru kana irraa balleessuu qabna. Kana booda internet protocol version 4 TCP transfer control protocol or IP version 4 kan jedhu kanarratti double click gootanii kana booda use the following IP address then IP address mataa keessanii laachuu fi dandeessan. Garuu IP address keessan kun 0 fi 255 jidduu ta'a jechuudha.
0 fi 256 kennuuf hin dandeessan. Garuu IP addressii keessan kana fakkeenyaaf har'aaf 10 kennaafiya. 10 jechuun kilaas A IP addressiidha. 5 tuqaa 10 dhumarratti 10 kenneefi ergasii subnet masking keessan defaultumaa kennama. Then 255 kuwwan hostii ta'a jechaadha. 255 sun maali? Network addressiidha. Dhiifama. Koronaa ta'uu danda'a. Default gateway kan jedhamu barbaadan laatoo fi dandeettan barbaaduu baatan immoo homaa wanta nama rakkisuun qabu. Garuu referred DNS serveriin kun yoo barbaadan isuma server IP addressii kennuu fi dandeessan, yoo barbaadan immoo loop back IP addressii laachuu dandeessan. Loop back IP addressiin 127.0.0.1 laachuu fi dandeessan jechaadha. Zeen okay jettu jechaadha. Ammallee okay jettu walirratti immoo IP addressii keessan servera kanaaf laattanii jirtan jechaadha. So IP addressii meeqa akka laattaniif ilaaluu barbaadan maal jettuuni? IP config yoo jettaniin IP config then all yoo jettaniin all yoo jettan IP address all IP config then all jechuu dandeessa jechaadha. Innaa IP addressii keessan show gootan IP addressii kompiitarri keessan kenneef argachuu dandeessanii jechaadha. Fakkeenyaaf IP kompiitara keessanii IP version 4 address 10.10.5.10 defaultiin isaa meeqa? Kana default gateway hin laanneef jechaadha. Erga kana laanneen boodatti active directory domain service kan jedhamu caanuun hin danda'amu jechaadha. Active directory domain service caanuu dandeessu jechaadha. Active directory domain service caanuudhaaf administrative tool then server manager. After that click on add road. After that add road jettuun jechaadha. Kana booda next jettuun jechaadha. Ammallee maal gootu active directory certificate service active directory domain service keessan kun akka foldarii keessanitti yookiin immoo kanneen akka DNS yookiin DHCP akkasumallee FTP hold isiniif gochuudhaaf gargaara. Duraan dursinee servera irratti kan hojjechuu qabnu active directory domain service install gochuu qabna. Isa kan install gochuudhaaf maal goona? Box sana irratti maal goona? Rectangular box isheen jirti ishee sana tick goone add feature jennaan. Erga add feature jenneeniin boodatti next jennaan jechaadha. Next jennee ammallee next jennaani. Ammallee maal jennaan dhumarratti? Install jennaan jechaadha. Install jennee ammasitti maal goona? Eeggannaa jechaadha. Amma inni nuti xumurutti jechaadha. Then active directory domain service keessan xumurameera jechaadha. Then itti fufnee domain name domain controller isa maal gochuu qabna? Install gochuu qabna. Wizard and launch the active directory domain service installation wizard DC promo asinis barreessuu dandeessan. Start irra click gootanii DC promo jettanii DC promo zone taane start button gubbaratti click gootanii run jettanii then ishee kana keessatti DC
promo jettanii okay jettuun jechaadha. Ergasii wizard yookiin dialog boxiin welcome to Active Directory Domain Service Installation Wizard kan jedhu isinii dhufaa jechaadha. Yoo barbaadan immoo osoo installation Active Directory Domain Service asin close jedhu kana close gochuu baattanii ishee halluun isaa cuquliisaa kana gubbarratti yookiin blue color irratti click yoo gootan the same kan ta'e dialog boxii display isinii godhaa jechaadha. Asumaan maal jettu next jettaniin ittuma fuftanii ammallee maal jedha operating system compatibility jedha. Operating system compatibility jechuun Windows Server 2008 fi Windows Server 2008 added to domain controller have new more secure default for the security setting named allow cryptography algorithm compatibility with Windows NT 4.0 computer yookiin CPU keessan wajjin compatibility yookiin hardware amma fayyadamaa jirtan kana wajjin Windows Server 2008 kun compatibility akkamii akka qabu isinitti himaa jira jechaadha. Isa kanas next jettu. Active Directory erga uumneen boodatti yaw create new domain info irratti click goone ergasii next sana click goone jechaadha. Ergasii Active Directory domain controllers that is what we call the domain controller. Name the first root domain. The first domain in the forest is the forest root domain. Its name is also the name of the forest. The name of the forest. Akka folderii keenyaatti yookiin controllerii computer role server roletti kan fayyadu jechaadha. Fakkeenyaaf example corporation.contonso.com nullee haaluma formaatii isaa kanaan barreessuu qabnaa jechaadha. Calqaba irratti Oro ICT media then ergasii maal barreessuu qabna jechaadha. Domainii isaa barreessuu qabna. .com .edu kana booda erga barreessineen boodatti next jennaan. Erga next jenneen booda step iddaan server edition dha. Forest functional level server 2008 release to feeneera waan ta'eef isarra click goone ergasii maal jennaani next jennaan jechaadha. Ergasii additional domain controller option DNS serveriin keessan kun select ta'uusaa check goone yoo dura select hin taane select goone bira kunna jechaadha. Next jennaan. Ergasii delegation for this DNS cannot be created because the authoritative parent zone cannot be found. DNS wajjin wantoota wal qabatu hunda isaatiiyyuu of eeggannoo barreessaa jira jechaadha. Yes jettuuni bakka amaara kun qabu yes jettaniini inni kun database keessan server rolling keessan wantoonni isin serverii kanarratti hojjetan hunda isaatiiyyuu Windows folder NTDS isa keessatti store ta'a jechaadha. Yoo barbaadan browse gootanii desktop keessan bira jiraniisanii document bira jiraniisanii iddoowwan garagaraa bira jiru. Garuu irra filatamaan akkasumatti next hojjetteeni irra filatamaa jira. Then password keessan kan servera keessanii haa ta'u servera keessanii barreessitanii jechaadha. HNS @2014 then confirm godhan jechaadha. HNS @2014 then maal jennaani next jennaan. Egasii ammallee maal jechuun ni qabna jechuudha. Next jennaan jechaadha. Amma egaa agreementii waan jiran configure ta'aa jira jechaadha yookiin caannamaa jira. Active Directory domain controller keessan kun caanamaa jira. Inni caanamaa jiru kun amma installing group policy management console Active Directory akkasumallee printer management web server isaan hundi isaatiiyyuu caanamaa jira. Inni kun yoo xumure restart ta'a jechaadha.
erga active directoriin domain controlleriin keessan fe'amee xumurame yookiin configure ta'ee xumurameen boodatti kompiitarri keessan restart ta'aa jira jechaadha. Applying computer setting jedha jecha. Kun yeroo daqiiqaa xinnoo isin fudhachuu danda'a waan ta'eef obsaan eeggachuu qabdan jechaadha. Kompiitarri keessan cufamee banamee jira jechaadha yookiin restart ta'ee jira. Akkuma isaatti restart erga active directoriin caanamee boodatti restart ennaa ta'e sana kompiitarri kiyya maal ta'ee jira jettanii wanta biraaf seenuu dandeessu qabdanii eeggannoodhaan yookiin akka nama ogummaa qabu tokkotti obsaan eeggachuu qabdanii sen amma banamee jira jechaadha. Kanaafuu control alter delete jettu kaza amma inni kun maalin oro ICT media jedheet backward slash administrator jedha. Useriin kun domain controllerii jala galee jira jechaadha. Domain controllerii jala galee jira jechaadha. Then passwordin isaa hns at 2040 then enter welcome start jira jechaadha. Please wait for the local session management. Amma session yookiin amma open godhaa jirutti eeggadhu jedha waan ta'eef tannoo eeggattee kaza preparing this your desktop jedha. Then start there jechaadha. Amma gaa active directory caannee jirra. DNS feenee jira. Isa kana mirkaneeffatuudhaaf maal gochuu qabna? Go to start then administrative tool bira deemnee kompiitarri keenya kun active directoriin irratti fe'amuusaa mirkaneeffachuu hin dandeenye. Start button then administrative tool irratti innaa click goon isaanan karaa harka mirgaatiin display ta'u kun page jedhamu. Isaanan kunniin display ta'aniira. Fakkeenyaaf active directory user in the computers dura hin jiru ture amma dhufee jira. Akkasumallee DNS group policy management, local security policy, security configuration wizard, server manager, services isaanan kunniin tokkoon isaanii caanamanii jiru jechuudha. Step iddaan DNS keessan configure gochuudha. DNS keessan configure gochuun keessan yeroo tokko isin barbaachisa. Yoo DNS jechuun domain name system jechuudha. Domain name systemiin kun IP addressii kompiitara keessanii kana gara maqaatti jijjiira. Maqaa gara maqaa kompiitara keessanitti jijjiira. DNS keessa kun bakka lamatti qoodama. Forward domain name system fi reversed domain name system jechuudhaan bakka lamatti qoodama. Forward lookup zone kan jennuuni direct IP addressii keessan gara maqaa kompiitara keessanitti kan jijjiiru. Reverse back lookup zone kun immoo faallaa forward sanaati jechuudha. Maqaa kompiitara kanaa gara IP addressiitti jijjiira. Fakkeenyaaf amma reverse ennaa hojjennu right click jennee new zone jennee next jenna. Erga next jenneeni ammas maal jennaani kunniin gosoota DNS reverse jechaadha. Primary zone kan jedhamu jira. It used to creates copy of a zone that can be updated directly to these servers. Isaanan kunniin gosoota reversed DNS lookup zone ta'a jechaadha. Afurtu jira. Isaanan sunni start zone jira, secondary jira. Akkasumallee store the zone active directory available if DNS server is readable domain controller. Isaanan kanneen maal jettu next jettu jechaadha. Next jettu ammas next jettu isaanan kanneen keessaa IP version 4 filattanii next jettu jechaadha. Ergasii IP addressii keessan kan servera keessanii sana of eeggannoodhaan network ID keessan asitti barreessuu qabdan. Amma network ID'n kompiitara kanaa meeqa? 10 qofa ta'a jechaadha. Kuwwan maal ta'u? Host address ta'an jechaadha. Host address ta'an. Then next ta'u next jettu finish jettu jechuudha. Isaarratti click gootanii kan gadi bittinna jechuudha. Fakkeenyaaf innaa irratti double click jennuun listii lama arganna. Bakka duwwaa irratti right click jenne new pointer kan jedhu click goone isheen kudhaniin tun maalin network address host address digit 3 fakkeenyaaf 10.5.10 kun host address jechaadha. Then host name keessa isaa fiddu browse jettanii ergasii kun maqaa servera keessaniiti
jettu oroo asii gubbaratti illee kilik gootu then sarvarii gubbarra kilik gootu sarvariin maqaa koompitara keessaniiti inni kun immootu maqaa doomenii kontiroolarii keessaniiti ergasii ofii jettanii jechaadha. Then DNS sarvariin keessan kun ammoo sirrii ta'uu dhabuusaa reachable ta'uusaa yookiin immootu connection sarvariin IP addressii fi maqaan gara IP address jijjiiramuusaa maal gootu check gootu jechuudha. Maqaa koompitaraa keessan gubbaratti fakkeenyaaf maqaan koompitara kiyyaa ammaaf maaliin sarvariidha jechuudha. Isirratti right click jettaniini launch NS lookup kan jedhutti click gootan. Then amma egaa jijjiiramee jira jechaadha. Guutumaan guutuutti jijjiiramee jira. server.oro ictmedia.edu then addressii isaa meeqa jechuudha kan taa'etu. Maqaan koompitara keessanii garamitti jijjiiramee jira? Gara IP addressiitti jijjiiramee jira jechuudha. Isa kanallee eessaan check gochuu dandeessan IP addressii bira deemsanii IP addressii keessan bantanii maqaan koompitara kanaa gara IP addressiitti jijjiiramuusaa arguu dandeessu. Look click gootanii right click jettu double click IP version ላይ double click ከዛ ማል ከነተኒፍ ዲፎልት ጌትዌይ keessan keessanii kudhan tuqaa 5 tuqaa 10 I'm sorry IP addressing 256 caaluun qabu 5 tuqaa 10 I'm sorry lama osoo hin taane 5 jechaadha kan sarvara keessanii kennuufi qabdan jechaadha. Then okay jettuun jechaadha. Then local area connection keessatti maqaan yookiin doomeniin controller keessan gara IP address jijjiiramuusaa isa kanatu asitti mul'ata jechaadha. Then active directory caannee jirra. DNS illee configure goonee jirra. Amma step itti aanu maal inni DHCP keessan caanuudha jechaadha. DHCP fe'uu qabnaa jechaadha. DHCP jechuun Dynamically Host Configuration Protocol jedhama jechaadha. Dynamically Host Configuration Protocol. Administrative tool, server manager, then add roles, then add roles, then next erga jenneen booda isaan nan gadi nu tarreeffama kana keessaa DHCP rectangular square box na gubbaratti select goonee DHCP jechuun ka maal akka ta'e laala asirraa hubachuu dandeessu. Innaa click gootan Dynamic Host Configuration Protocol allow server to assign or lease IP address to computers and also other devices that are enabled as DHCP client. Deploying DHCP servers on the network provides computers and other transfer control protocol or inter-protocol based network device with valid IP address and the additional configuration. Dynamically serveriin keessan kun kompiitaroota network irra jiran hunda isaatiif iyyuu IP addressii lease yookiin gadi dhiisaafi jechaadha. Kompiitaroonni yookiin kilaantonni network irra jiran kan serveratti qunnama serveratti connect ta'anii jiran hundi isaaniitti iyyuu dynamically maal argatu jechuudha? IP addressii argatu jechaadha. Then faayidaan DHCP IP addressii automatically kompiitaroota yookiin kilaantota network irra jiran hunda isaatiif iyyuu assign yookiin lease gochuudhaaf jechaadha. Next jenneeni next jennaa erga ni keessaniin booda ishee kana validate jettu valid jedha kaza next jedha kaza isa kana means is required for application on the network suma kanarratti dhiistanito maal jettu next jettuuni isa kanallee addis hin jettani yoo barbaadan addi gochuu dandeessan yoo barbaadan immoo bira gochuu dandeessan next jettanii then IP version 6 disable gochuu qabdan jechaadha. Disable gootanii next jettu install jettu jechuudha waan biraa tokkollee ittiin guutan jechaadha. Amma egaa DHCP illee caannee yookiin feenee xumurreerra DHCP irratti click jenna jechuudha. Left click jenne plus isaa irratti click goone server jechuun maqaa kompiitara keenyaati plus isaa irratti click goone
IP address gubbaan IP version 4 irratti click goone right click jenne innis copy jennaani DHCP configure goone DHCP keenya kunis clientota network irra jiran kan switch tokko irra jiran kan LAN yookiin local area network tokko irra jiraniif servereen nuti amma hojjechaa jirru kun IP address kompiitaroota biraatti akka laatu barbaannee jirra waan ta'eef configure goona jecha then next jennaani name maqaa DHCP keessanii kana scope 1 then description yeroo tokko tokko asii irratti waan ta'eef barreessuu qabna jechaadha. In the university kompiitaroota university area keessa jiran using one LAN then using one LAN jenne kaza next jenna. DHCP nuti amma fe'aa jirru kun IP address meeqarraa ka'ee hanga meeqaatti kompiitaroota network irra jiraniif IP address gadi lakkisuu danda'a. Fakkeenyaaf 10 irraa ka'ee maaliif 10 kan eenyuti 10 kan sarvara mataa isaa jechaadha. IP address 11 irraa ka'ee kompiitaroota network irra jiran kan sarvariitti connect ta'anii jiran hundi isaatii fi IP address laachuu qaba. Zeen 5 jedhamu inni kun 5 ima zeen fakkeenyaaf haga 100tti laatuu danda'a jechaadha. Kompiitaroota 89f IP address automatically kennuufii danda'a jechaadha. Isaanan IP address yennaa of eeggannoodhaan guutuu qabdu. Maaliif isaan kunniin garaagarummaa qabaachuu qabani 5 amma asitti garaagarummaa qaban garuu inni dhumaa kunniin garaagarummaa qabaachuu qaban jechaadha. Maaliif kompiitaroonni wal fakkaataan kompiitaroonni garaagaraa IP address LAN yookiin network tokko keessatti IP address wal fakkaataa qabaachuu qaba waan ta'eef tokko irraa kaasee hamma 100tti laachuu qabdan jechaadha. Achirraa hamma 100tti deemee 100 yoo kenne kanaan booda ni dhaabata. Maaliif reenjiin isaa tokko kaasee hamma 100 keessa waan jiru jechaadha. Zeen links kan jedhu kun IP address version isaa classless kan jedhamu jira. Classless IP address keessan 8 jechaadha. Maaliif IP address nuti servera keenyaaf laanne kun class A dha waan ta'eef class A meeqa ta'a jechuudha? 8 ta'a. Class B meeqa ta'a? 16 ta'a. Class C 24 ta'a jechaadha. 24 ta'a waan ta'eef haala kana installation wal fakkaataa qabu jechaadha. Then next jettuuni inni kun egaa add exclusion and delay range 11 kaasee hamma 100 jidduutti jiran jidduu keessatti kan serveriin keessan clientota yookiin kompiitaroota network irra jiran jump godhee bira darbee yookiin kennuuf hin qabne jechaadha. IP1 address inni maal gochuu qabda jechaadha. Wanta garaagaraa yookiin dhimma addaatiif itti fayyadamuu dandeessa jechaadha. Fakkeenyaaf 10.50 kaasee amma 100tti yookiin 10.50 dhimma addaatiif itti fayyadamuu barbaadda waan ta'eef jump gochuu qabda jechaadha. Zeen serverii fakkiillee IP address jidduu kana jiran isaan jechaadha. Adda jetta. The IP address range is not subset of the overall range. Maaliif akkas jedhe asirratti dogongorrii bira dabarree kan ta'u jechaadha. Then adda jetta adda ta'ee jira. Then waan jettaan next next jennaani next inni kun default IP address keessanii default IP address keessan yeroo dandeettan barreessuu dandeessanii kan sorry IP address keessan kan caalu qabu jechaadha. 5.10 then add jettu jechaadha. Kana booda next jennaani inni kun server name keessan yoo barbaadan barreessuu dandeessu automatically argachuu danda'a waan ta'eef yoo barbaadan barreessuu dandeessu. Fakkeenyaaf server oro ICT media oro ICT media .com dha .edu jechuudha. .edu then server
your computer names server server then IP address kan server keessanii shantuqa ergasii maal jettuuni add jettuuni then validate godhaa DNS server keessan kun wal fakkaatu isaa kan amma ilaaltaniif kan DHCP kan serverii DHCP keessanii wal fakkaatu isaa check godhaa then sirriidha maal jettuuni next jettuuni inni kun wins jechuun kanaan dura window oldest window server 2003 server 2000 fayyadamaa jirta yoo ta'e barreessuu dandeessaa garuu amma fayyadamaa jirtu waan ta'eef next jettaan finish jettaan jechaadha. Iskooppii nama teessee jirtu kun iskooppii waanidha active status isaa maadini active then iskooppii keessatti right click jette right click goote yoo barbaade deactive gochuu dandeetta yoo barbaade immoo active gochuu dandeetta ammaaf activeidha kompiitaroota network irra jiraniif laataa jira yookiin amma osoo deemtee fakkeenyaaf filaant irratti kan yaalu taate assign gochuu danda'a jechaadha. Web server feudaf start button ini kasi administrator itu server manager dan web server admins jenna mas next jenna bisa IIS 6 management compatibility guna kasi amal di server ile di guna udah start karena udah kayak start start ini ada internet service site irratti right click jettanii add FTP jettuun edda add FTP ka jettaniin boodatti maqaa FTP keessanii barreessitan maal FTP jechuu dandeessu kennaaf faayiliin isin amma websaayitii irra galakkisaa jirtan kun dura kompiitara keessanii irra jiraachuu kennaaf deeskitooppii keessanii irra right click jennee foldarii waliin dandeessan kennaaf post dandeessan foldarii hin jira foldarii keessa information yookiin daataan garagaraa jiraachuu danda'a right click jennee new jennee documents then maqaan isaa document jira bannee waan barbaannu barreessuu kennaaf welcome to my FTP then save FTP keessa isaan amma biyya fuudhan kana koopii jettanii keessa fidduu jechuudha local C keessa fiddan jechuudha local diskisii yani inet path kan local disk inet path FTP kan nama information keessa kan then physical path keessa browse gootanii local disk C keessa inet path ergasii FTP root kana booda maqaa foldarii keessanii filattanii okay jettee jechuudha kana booda
next jettuuni assign unassigned IP address kan jedhu kana drop down port number in active server jechuudha. No SSD library keessan no then next about authentication keessan margot basic allow access to any users, all users. Permission is read, write, default website jira. Default website keessan kana margu jaallatani stop gochuu FTP lama run ta'uu danda'u stop jettan stop deegatee booda my FTP kiyyaa ta'a. My FTP kiyyaa musa run ta'a. Yeroo barbaadu stop gochuu kana booda kan close gootanii web browser amma search maal gootanii FTP lame forward slash then server IP address itu maqaa server keessan barreessaa jechuudha. Server maqaa kompiitaraa fi server kana server jedhama waan ta'eef kaza walladii keessan maqaa isaa maalinni host jedha jechuudha. Enter gootu sorry okay IP address server keessanii barreessitu jechuudha. Kudhan sorry shan tuqa kudhan then enter gootu then maal isin gaafata username amma server keenya irra jiru maal inni administrator jechaadha. Administrator then password isaa HNS @2014 then enter gootu jechaadha. Then folder isaan keessaa amma kan dura kaawwannee jirru isa kanaadha. Then open gootu then welcome to my FTP kan jedhu daataan sun